Ati video kana lalaa jirtuu fi afaan Oromoo yookiin qubee afaan Oromoo barreeffama garaagaraa dhimma itti baatu qubee afaan Oromoo qixa sirrii ni qubeessitaa jechoota afaan Oromoo qixa sirrii ni barreessitaa hin barreessiti yoo ta'e har'a furmaatu kun qabadhee siif dhufe waan ta'eef hamma dhumaatti na hordofi. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii nagaan koo lafuma jirtanitti isinaa qaqqabu jechaa har'a namoota qubee afaan Oromoo qixa sirriin qubeessuun isin rakkisu tokkoo fan furmaata qabadhee isiniif dhufe. Egaa baay'een keenya akkuma beeknu yeroo qubee afaan Oromoo barreessinee jechoota garaagaraa barreessinee yaada keenya barreessinuun qixa sirriin barreessuun isa laafaa laaffinee isa jabaa jabeessinee isa dheeraa dheeressinee isa gabaabaa gabaabsinee barreessuudhaaf baay'ee rakkanna. Kun rakkoo nama kumaatamaati waan ta'eef rakkoo dhoksaa miti namni hundumaa birayyuu rakkinni kun ni jira. Garuu iyyuu rakkoon kun maali jennee qorannee dhuunfaa keenyan furuun gahee mataa keenyas ta'u akka waliigalaatti rakkina kanaan furmaata kan ta'u tokkoon qabadhee isiniif dhufe. Innis maalidha? Appilikeeshinii kiiboordii afaan Oromoo ofirraa qabu tokko jira. Egaa appilikeeshinii kuni kiiboordii afaan Oromoo achirratti fe'amee jira jechoonni afaan Oromoo achirratti seef ta'anii jirani. Kanaaf yommuu mobaayila keenya fayyadamnee jechoota garaagaraa barreessinu jecha nu barreessu barbaadisan tilmaamee waan nuuf fiduu fi jechoota qixa sirriidhaan filannee yaada keenya qixa sirriidhaan barreessuu ni dandeenya. Kanaaf namoonni yeroo baay'ee barreeffama garaagaraa sooshaal miidiyaa irratti barreessan yookiin kallattii garaagaraatiin barreessanii yaada keessan qixa sirriin ibsachuun baay'ee sirra kiseetti akka qaanoftan nan beeka. Namni illee akkasitti qaana nan beeka. Isin hundi mataan keessaniyyuu afaan dhaloota keessanii qixa sirriin qubeessuu dhabuu keessan baay'ee akkasin qaanesse nan beeka. Kana nama hunduma birayyuu rakkinni kun ni jira waan ta'eef. Kanaafiyyuu rakkina kana hundirraa furaasiniin jechuun barbaada. Garuu har'a furmaata yeroodhaaf ta'u jechuudha. Mobaayila keessa fayyadamtanii yeroo jechoota garaagaraa barreessan qixa sirriin akkatti barreessuu dandeessan isin fayyada jechuudha. Furmaanni irraa qabadhee isiniif dhufe. Egaa appilikeeshiniin isinitti mukana liinkiin isiniif kaayirraa deematu buufadhaa. Egaa namoonni viidiyoo kana karaa feesbuuk ilaalaa jirtan gubbaarraa liinkiin ni jira. Akkasumas immoo koomentiirraa liinkiin ni argattu. Akkasumas namoonni karaa yuutuubii ilaalaa jirtan illee diskiriipshinii keessaa liinkii ni argattu. Akkasumas immoo koomentiirraa liinkii ni argattu waan ta'eef liinkii sana deema tuqaa buufadhaa. Appilikeeshiniin kun kiiboordiidha waan ta'eef nama kamiifiyyuu hin barbaachisa jechuun kiiboordii malee mobaayilii nama kamiifiyyuu hin barreessu. Kanaaf kiiboordiin kun immoo baay'ee kiiboordii kaamera fooyyaa waan ta'eef afaan Oromoo ofirraa waan qabuuf nama afaan Oromoo fayyadamu kamiifiyyuu appilikeeshiniin kun dirqamadha jechuudha. Kanaaf liinkiirra erga deemtanii buufattanii booda akkaataa itti fayyadama isaammoo ani isinittin agarsa waan ta'eef garuma viidiyoo ta'uutan isin dabarsaa na wajjin ta'a. Turtii gaarii. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa furmaata qubee afaan Oromoo qixa sirriin qubeessuuf ta'u appilikeeshinii isiniif qabadhee dhufe kana liinkiin isiniif kaayirraa ni buufattu. Erga buufattanii booda isa kana fakkaata ni bantu. Erga bantanii booda isteeppii jalqabaa irratti kan isin gaafatu aktiveeti kan jiru. Aktiveeti waan godheef aktiveetiin kan gaafatu isin aktiveeti gootu ittaansuudhaan seetaas diifoolti jettaniin erga si filannoo lama qabdu filannoo lammaffaa kana filadhaa akka dogongorre. Kinoo filattanittu amma diifoolti ta'eera. Ittaansanii afaan filattu kinoo akkeessa afaan Oromoo hin kinuma si afaan Oromoo ni filattu jechuudha. Egaa amma afaan filanneerraa difoolti goonerraa lakkee kanatti difoolti yoo sin rakkise yoo difoolti gochuu sin rakkise seetingii keessan keessa deemtanii jechuudha. Eddoo sarchi jedhu kanarratti kiiboordi jettanii sarchi gootu kiiboordi jettanii sarchi gootu kinuma asirratti kiiboordi liisan difoolti kan jedhu jira kinuma as dhuftanii yoo appilikeeshiniin kun asirratti hin banamne ta'e kan asirratti ni bantu irratti banameera difooltidha jechuudha. Ittiin barreessuu nan danda'a jechuudha. Egaa appilikeeshinii callee hin banne kan oollaale difoolti ta'ee jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf fuula feesbuukii irra deemee jechoota muraasa barreessee isinitti agarsiisu feesbuukii nan banaa kan asitti nan barreessa jechuudha. Asirratti wanti gochuu qabdan akkuma appilikeeshinii kana bantanii jechuudha. Asirratti mallattoo kun harka barreessuu fakkaatu kana tuuxxanii jechoota afaan Oromoo yookiin diikshinarii afaan Oromoo kan keessa qabu yookiin galmee jechoota afaan Oromoo kan of keessa qabu kan appilikeeshinii keessatti qophaa'ee daawunlood gochuu hin dagatina. Daataa san daawunlood gootan malee jechoota afaan Oromoo sana kan qixa sirriin qubeeffamu isaa hin argattan jechuudha. Kana sirri kan isheerra tuuxxan yoo isheen hin jirre ta'e fakkeenyaatti ija kana tuuxxanii asirraa ni baafattu asitti ni tuuxxu. Ergasii kun asitti afaan ni filattu fakkeenyaaf kun afaan Ingiliziirra jira afaan Amaariñaarra jira afaan Oromoorra yoon kaa'e kun daawunloodiin. Suggestion dictionary jedha akkuma argaa jirtan kan asitti daawunlood gochaa jira jechuudha. Ittaanee kompiliiti yoo jedhu agarsiisa irratti kana dagatina kana taasistan malee jechoota sana qixa sirriin argachuu hin dandeenye. Hin dogongorin haasa kana hin dagatina isteeppii kana irra hin darbina. Egaa daawunloodiin language model jedha amma afaan Oromootiif kan ta'u daawunlood gochaa jira jechuudha. Kanoo daawunlood kompiliiti jedheera tana jedhu malee isa sirriin jechuudha. Kanaafuu isheen amma daawunlood taatee xumuramteetti jechuudha.
kanat tansi kena wasit DB flat A jecho tabar balik berresunan. Amma jecho n afan romo hundi sayu asrat kan hujat aman hundi sayu asrat nar buani rawan TV as kesa flat A tan berres aja cura. Amma tansuran meja cotha murasa berresis ini tak kers fakihnya me sena umat romo jadi apa sena. Aku ni sena jecho jal kami safi A berresen nafida jecha nan flat A sena kan jadi tane umat anjere. Aku ni umat jadi berresu syakal nafida wan TV nan flat A. Fakihnya orang mau kemudian ofi raj reum beres kena kena dijecuta, na fida jecuta, ega dukungkura toko mana sena ummat orang mau jadi beres injera. Itu fe fakihnya mih hima toko beres, balata sanama kunna mukesa balan ibida toko jadi mih beres, ega balan jadi am fakihnya nam beresu syakala, kino agana syakala kino na fida nan fida dijecuta sana jecuta, thasa jadi fakihnya sya beres fa syakalu kino na fida nan fida. Kino itane nama jadi beresuna syakala kino aku mana fi beresin nama jadi nafida itane kun namu jadi ni kau namu jadi kino asiti. Filanu baik jira sakisri kan tayinan filanu itane fakinya kesa jadi ke aku mana beresin ke aku mana beresin kino filanu nafida nan filanu cuci cura bala jadi ini balan di cumbar bade kino aku mana syakalin nafida cuci. Tane ibidan jere ibi akuman jere shakalin kino nafida nan falada tokon jere tanse tafi akuman brese nafida tuk angoda hima kana dogongora tokomali kita seri barrese tumure na yechura komen to dogongora injuru itanse ne fakenya namni mali wajib bajenne halal lume namni jere barrese fa shakalun nemni kino akuman shakalin nafida jere malif kanjer barrese fa shakalu kino malif wal jadi beres fasha kalau kena wal tanse jib ban jadi miti jib jadi beres fasha kalle kena aku ini shakalin nafid namni malu wal jib jadi kita sering beres ega jadi cota kan ama dongkrak tu kemarin beres cura aku ni kerja khusus singgah tu keyboard di cafe cura harga fiat ni boleh terfaham dengan jadi cota apa orang kita seringan beres tu wan nama di bu double tan application ini kuni keyboard di afan amarifal leh ni kabaja cura nama ni kupe afan amarifal beresu barbar nje cura kini wajar afla cura kupe afan amarifal kakanat ti beresu ni dan desu ega kuni nama otak kupe afan amarifal berifah fayram tani isin fayar aja cura please application ini kan bu fadat fayar dama ati afan romo ini video kan alat afan romo beresi tayote afan romo beresu apa imat tiba tayote kupe afan romo ni fayar dama tayote keyboard di kan fayar demi kube afan romo kita sering kubes. Ya ada beresi tingkanain, namu cip tingkanain, ofi tingkanain ini. Karena senin je cumbar pada kerakinya bura war kabar kerakinya kesan bura rafuran desu garu iero beresi mana gara-gara beresi tanjat cura. Keyboard di kan fayar dama beresa. Ega keyboard di mana namu kamu afan romo stay afan bra. Keyboard di mana mobile sahara ti beresu hindandau. Garu keyboard ini dirka masa berbaca. Karena keyboard di fayar dama romo isa kan fayar dama keyboard di afan romo firra kapukan fayar dama atau jecho ta afan romo kita sirin. Kubes asirin jecho bar pada kun bayi urudan saudu gam majisa barusa gari ture na bayi dapat ke rumah tau. Nan amana? Eka application la link ini sendiri kira dema bufata erga bufata ni bodam mo iti fayar dama afan romo kita sirin kubesa. Eka pernah ni kuar nak nak fakata pernah tu perhatian mulut dia mulut itu tiga hari nak abad dah naga.